አላህም እንወዳለን ወንድማማችነታችን ልክ እንደ ሙስሊሞች እኛ ማድረግ የሚጠበቅብን መዋደድ ለአላህ ብለን በአላህ መንገድ ተሳስረን ይዘን እንከትላለን አላህም እንዲነስረን። መዋደድ ለአላህ ብለን በአላህ መንገድ ተሳስረን ይዘን እንከትላለን አላህም እንዲነስረን። Daddaraaruu abdii borii yaa biqiltoota Islaamaa, biyyi tun isin abdatti, boruuf sihitu abdatamaa. Jabaadhuu meeyrii mul'adhu, akka biyyaaf taatu abdii. Urjiiwwan markazanidha ul islaam ila tawxiidiin. Jabaadhuu meeyrii mul'adhu, akka biyyaaf taatu abdii. Urjiiwwan markazanidha ul islaam ila tawxiidiin. Salaamullahi ikhwaanii, salaamtaa baatee onneerra deemee dhufe fedha isaatiin kunoo wal argine arra. Imalli kankootti fufaa, daddeebiinee wal ziyaarra, gaddaa gammachuun nu takka, anaa isin walii fira. Isintuu anaaf maatiidha, gargar bahuutu nu farra, yaamnee wal jala awwanna, wal dhabuun dandayuu garaan. Kunoo dhoofne ka kaleeysa caayaa teenya keeysa jirra, yaamnee wal jala awwanna, wal dhabuun dandayuu garaan, yaamnee wal jala awwanna, wal dhabuun dandayuu garaan. Daddaraaruu abdii borii yaa biqiltoota Islaamaa, biyyi tun isin abdatti, boruuf sihitu abdatamaa. Jabaadhuu meeyrii mul'adhu, akka biyyaaf taatu abdii. Urjiiwwan markazanidha ul islaam ila tawxiidiin. Jabaadhuu meeyrii mul'adhu, akka biyyaaf taatu abdii. Urjiiwwan markazanidha ul islaam ila tawxiidiin። ኃይላችን ጉልበታችን ነው፣ አንድነት ለሁሉም ነገር፣ መግባባት መቻል አለብን ወደ ኋላ እንዳንቀር። ትምሳሌት እንሆን እኛ በሰላም እና በፍቅር፣ አብረን እንወጣዋለን ለሚያጋጥመን ችግር። አላህም እንወዳለን ወንድማማችነታችን ልክ እንደ ሙስሊሞች እኛ ማድረግ የሚጠበቅብን መዋደድ ለአላህ ብለን በአላህ መንገድ ተሳስረን ይዘን እንከትላለን አላህም እንዲነስረን። መዋደድ ለአላህ ብለን በአላህ መንገድ ተሳስረን ይዘን እንከትላለን አላህም እንዲነስረን። Jabaadhu barsiisaa diinii, hojiin kee qabu tilmaama, maal je'eetiin si wasafa, nurraa fuute wallaalummaa. Yaa ustaazii Abu Zarril Oromii, jabaadhu jannaan, ganda lachuutu ilaahiin sitti haa godhu ulfinaan, ganda lachuutu ilaahiin sitti haa godhu ulfinaan. Daddaraaruu abdii borii yaa biqiltoota Islaamaa, biyyi tun isin abdatti, boruuf sihitu abdatamaa. Jabaadhuu meeyrii mul'adhu, akka biyyaaf taatu abdii. Urjiiwwan markazanidha ul islaam ila tawxiidiin. Jabaadhuu meeyrii mul'adhu, akka biyyaaf taatu abdii. Urjiiwwan markazanidha ul islaam ila tawxiidiin. Yaa gaaddisaa ilmi raabsee dheebuu lammiirraa qoolate, bahaaf seensa wali qabuun ashaaraa gaarii kaayyate. Nadhii beekumsaa nu burqeen lammiin teenya dheebuu baate, hadiisa qur'aana rabbii fi qibsiira kurfeeyfate. Heegaree barattoota diin oomishuudha murteeyfate, saarii dagaagii mul'adhu nan garsiisin hamtuu tante. Heegaree barattoota diin oomishuudha murteeyfate. Gaarii dagaagii mul'adhu nan garsiisin hamtuu tantee. Saarii dagaagii mul'adhu nan garsiisin hamtuu tantee. Gammachuu arra arkanne warri ulfaadhaa jennuuni ummata yeroo isaa kenne horii teenyaaf amiirranii. Yeroo isaanii aarsaa godhuun mataa waliin nuuf qabanii hamaa gaarii jecha namaa ummata keessummeessanii. Laafaa suuta tinnisaadha jabaaf hamilee taatanii galatoomaa fayyaadayaa caayaa qur'aanaa eeydanii. Oomisha gaarii mul'ata bu'aa gaarii nu buuftanii galatoomaa fayyaadayaa caayaa qur'aanaa eeydanii. Galatoomaa fayyaadayaa caayaa qur'aanaa eeydanii. Daddaraaruu abdii borii yaa biqiltoota islaamaa biyyi tun isin abdatti boruuf situ abdatamaa jabaadhu meyrii mul'adhu akka biyyaaf taatu abdii urjiiwwan markazanidha ul islaam ila tawhidii jabaadhu meyrii mul'adhu akka biyyaaf taatu abdii urjiiwwan markazanidha ul islaam ila tawhidii. Abbaa gaarii sinuu taheen yaa barsiisaa raabsaa khayrii halkan guyyaa dhalaffaate hin jennee dhiyaa fi barii galatoomii nuuf wayyoomii rabbi kiyyarraa naaf ajrii jecha rabbiitiin nu qarte arra nuus garsiiftee firii yaa ustaazi Abuu Zarril ooramii hojjatte gaarii hamtuun takkalleen sin argin gamayyuun dagaagii saarii hamtuun takkalleen sin argin gamayyuun dagaagii saarii yaa ustaazi Abuu Zarril ooramii hojjatte gaarii hamtuun takkalleen sin argin gamayyuun dagaagii saarii. Daddaraaruu abdii borii yaa biqiltoota islaamaa biyyi tun isin abdatti boruuf situ abdatamaa jabaadhu meyrii mul'adhu akka biyyaaf taatu abdii urjiiwwan markazanidha ul islaam ila tawhidii jabaadhu meyrii mul'adhu akka biyyaaf taatu abdii urjiiwwan markazanidha ul islaam ila tawhidii. Abbaa keenya abbaa biyyaa daa'ii keenya alaaf keessa hayyuu caaliman oomishee walgahee bahaa fi seensaa. Baabaa ustaaz Abaa Zarrii olmaasaa akkamiin dhiisa shiika koo Sheekh Usmaan Durrii olmaa kee arraas nin kaasa. Ilma bilchaataa akkanaa siitu nuuf ture bilcheessa umrii dheertuu nuuf argadhu nuuf jiraadhu dimmisoomsa. Yaa baabaa keenya Sheekh Usmaan an ilmi keessin eebbisa umrii dheertuu nuuf argadhu nuuf jiraadhu dimmisoomsa. Yaa baabaa keenya Sheekh Usmaan an ilmi keessin eebbisa umrii dheertuu nuuf argadhu nuuf jiraadhu dimmisoomsa. Urjiiwwan waloon dhaabbateen barattoota teessoo tanaa beekumsaaf onnattan kunoo lafaatan bonaa fi gannaa olmaa nam tokkos hin helleen galmeessitan ni argina wal dhageessan bakka takka rakkoo bal'oodhaas wal faana ajjattan nuuf barakadha fuulduraas wajjin ajjadha yoos cimsattan teessan humna ajjattan nuuf barakadha olmaa keessa yoom daganna fuulduraas wajjin ajjadha yoos cimsattan teessan humna jabaadhu barsiisaa diinii hojiin kee qabu tilmaama maal je'eetiin si wasafa nurraa fuute wallaalummaa. Yaa ustaazii Abuu Zarril. Oromii jabaadhu jannaan ganda lachuutu ilaahiin sitti haa godhu ulfinaan, ganda lachuutu ilaahiin sitti haa godhu ulfinaan. Daddaraaruu abdii borii yaa biqiltoota islaamaa, biyyi tun isin abdatti, boruuf siitu abdatamaa. Jabaadhu meyrii mul'adhu, akka biyyaaf taatu abdii. Urjiiwwan markaza nidaa ul islaam ila tawhidiin, jabaadhu meyrii mul'adhu.